هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebisee tafsiira Suuratul Qasas finnee keessaa baanee, bihamdillah, Rabbi galanni haa ga'u, Suuratul Namli gasseenna. Suuratul Namli, annamlu mixiidha. Suuratul Ankabuut suuraa gartee sharaaratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hikmaaf waan fedhu dalaga. Duuba Suuratu Namli wahiya makiyyatun, suuraan suuraa Makkaati. Suuratu Namliin suuraan suuraa Makkaati. Suuratu Namli wanni isiin irraa dubbattu wasful Qur'aanul Kariim, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana kana bi'annahu hudaa wa rahmatan lil mu'miniina jeen. Qur'aanni kun qaceelluma, rahmatallee mu'mintootaaf. Bikka biraatti Qur'aanni kun nuura, ifa. Saahibul Qur'aan, namni Qur'aana kana qabatee deemu, namni Qur'aana kana qara'u, ka Qur'aana kana dalagu, daa'iman fi nuurin, nuura keessa jira, ifa keessa jira, daa'iman alal hudaa, qaceellumarra jira. Bi'annahu hudaa wa rahmatan, wallahi namni isa qabate qaceelaa gartee qaceelluma bareedaa irra jira. Eegasii wanni isin irraa dubbattu qissaa Nabiyullah Muusaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam ma'a Fir'aun. Eegasii qissaa Nabiyullah Suleymaan alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam, intaloo gartee ta ummanni gartee qissaa Israa'eliyyaa Bilqiisaa ja'uun, malikatu Saba, Sabaa bultee bulchuu turte. Eegasii Nabiyullah Suleymaanii fi huduudii hojii ammaas. Eegasii qissaa wanni isin irraa dubbattu qisasu Samuud wa qisasu qawmu Luuxin, qissaa warra Samuud ta ummata gartee qawmii Luux. Eegasii warra gartee mushrikaa, warra gartee ubbaadul asnaam wal awthaan, warra sanama gabbaru, ragaa gartee isaan irratti gadhaabu. Eegasii wanni isin irraa dubbattu inkaarul mushrikiina lil ba'thi wan nushuur, ummanni mushrikaa kun gartee kaafamiinsa warra dide, in haadha ma haadha illa asaatirul awwaliin warra jedhu isaan irraa illee ni dubbatti. Eeydan ilmu Allah subhaanahu wa ta'ala bimaa fi suduur, Rabbiin waan qoma keessa gartee ilmi namaa yaadu, qoma keessa onnee namaa jira, qalbiin achi keessa jirti, aqliin achi keessa jirti, ajajni achii kan nama. Yoo onneen tun tolte, wanni cufti tolti. Waan achi keessatti ilmi namaa shira xaxu ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala takka takkatti, laa yakhfa alayhi. Hukmul Qur'aan, eegasi wanni isirraa dubbattu murtii gartee Qur'aanni dubbate fi ikhtilaafi banii Israa'iil, warri banii Israa'iil waan isaan irra wal dhaban. Eegasi hawwii ummata mushrikaa gartee muru. Eegasi ashraaxu saa'a wa khuruuju daabba, ashraaxu saa'a. Alaamaa qiyaamaatiif wa khuruuju daabba, bineensa ba'uu tokkoo jira. Eegasi wanni isin irraa dubbattu suuraan tun aljazaa'u alal amal khayran kaana aw sharraa, galata galtee ati galfamu, kheyrii daleyde sharrii daleyde Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galata sii galcha. Bismillaahi rahmaani rahiim. Xaasiim. Wallaahu a'lamu bimuraadihaa, ma'anaa Rabbumaa beeka. Hiikkaa gartee Rabbii beeka subhaanahu wa ta'aalaa. Xaasiim miim. Xaasiim. Xaasiim. Wallaahu a'lamu bimuraadihaa, ma'anaa Rabbuma qofaa beeka. Tilka aayaatul Qur'aani waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba tilka ay haadhihi suuraa jechu, haadhihi suuratu, suuraan tun al-aziimatu shaan, ta waa'een isii akkaan jabdu jechu, aayaatul Qur'aani. Tilka ay haadhihi suuraa, suuraan tun yaa ergamaa kiyya, ay haadhihi suura, suuraan tun aayaatul Qur'aan, aayata Qur'aanaati, wa kitaabin mubiin, kitaaba yagartee yubayyin kulla shay, kitaaba waan cufa adda baasu, wa kitaabun waadih laa lubsa fiih, kitaaba gartee ifa beeka, waan takka gartee ilmi namaa katabin, kalaama Rabbii ka ta'e, haasawa Rabbii ka ta'e. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi ghayri llaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiraa. Maa qur'aana kana gad hin xinxille, maa gad hin lallaalle? Osoo nama biraa gartee waa makhluuqa biraa bu'e, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiraa, wal dhabbii hedduu arkan. Warra meeqa gartee warri akka saayintistoonni hedduun kitaaba nuti katabne dogongora tokko hin qabu warri jee. Eega gartee kitaaba kana dubbisan booda arkan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi ghayri llaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiraa. Hay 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 jaan duuba. Se'ellaa boo ka gartee dogongora hin qabne qur'aana kana laqbaqaa, qur'aanni kun akkas taanaan Mahammad hin katabne, kun Rabbi biraa bu'ee irra geyan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min indi ghayri llaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiraa. Gad hin xinxilanii isa si galaa, gad hin lallaalanii, qur'aanni kun osoo gartee nama Rabbi hin tahin biraa bu'e, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiraa, wal dhabbii hedduu. Ahaa, wanni makhluuqni katabu, kitaabni makhluuqni katabu ellaa wal dhabbii hedduu qaba. Ellaa gartee kiyya qofaa gartee dogongora hin qabu kitaabni kiyya wanni jaamaan jirtu irra gayan. Duuba warri akkaan kitaaba barreessu eega kitaaba kana keessa dogongora barbaanna odoo jaanii odoo barbaadanii jechu. Akkasitti gartee profeesara gartee Kanaadaa tokko akkasii islaamee jira biyya hedduu jechu. Kitaabni keenya gartee waan takka dogongora hin qabu jaanii. Idan tilka ay haadhihi aayaatun aayata alqur'aani, aayata qur'aanaa, wa kitaabin mubiin, kitaabun waadih yuwaddihu kulla shay, waan cufa adda baasu, wa kitaabin, kitaaba gartee mubiin ay waadih laa lubsa fiihi min tadbiirihi, ilaaladhu, man tadabbarahu, namni gartee gad xinxile, alima annahu min indillaah. Akkasi kuno namni quraana kana gad xinxilee sirri qaree, mee aayata takka fida jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala, aayatuma takka ka quraana kana fakkaattu mee takka fida, aayata takka hin dandeeysan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ahaa, seellaa baqaa wanni tun Muhammad hin katabnee jaan. Duuba gartee rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi akkasin Rabbi biraa ta'uu beekanii gartee amanan. Waa akkadaa duuba gaa quraanni kun hudan qaceelluma, wa bushraa, gammachuudha, wa bushraa, gammachuu ajaa'ibaa. Quraanni kun gammachu, quraanni kun nuur. Saahibul qur'aan wa huwa daa'iman fi nuurin. Namni quraana qara'u, namni lafzii quraana amma qara'u juuza meeqa, namni quraana kana qaraatiin takka. Qara'uudhaan, 2. Tafsiira baratee itti dalaguudhaan, ahkaama isaa buluudhaan namni kana kana jiru daa'imaan alaa nuur. Dhaladhu. Bikka hedduutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadhaa dubbate. Idan wa hudan hudan qaceelluma gartee Qur'aanni kun. Namni isa qabate qaceelaa. Namni Qur'aana qabate qaceelaa. Namni Qur'aana hin qabatin jallaa. Biduuni shakkin. Jallaa ajaa'ibaa eenyu jette nama Qur'aanaa quba hin qabne. Maqaan Mahammadii fi Aadamii fi maali maali waa takka Qur'aanni onnee isaa keessa waan takka hin jiru. Tafsiira hin beeku. Qur'aana lafzii hin beeku. Waa takka laa ya'rif. Uma takka hin beeku. Uma takka hin beeku. Yaa akhii, yaa akhii onnee tee keessa Qur'aana naqi. Onnee tee keessa Qur'aanni yoo hin seene waan biraa seena. Waan biraa seena. Hudan qaceelluma gartee Qur'aanni kun. Wa bushraa gammachuu. Farh gammachuu ajaa'ibaa. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabidhaalika falyafrahuu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana qofa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin gammadaa jee. Ati maallaqaa si gammachiisa. Ati waan hin taane si gammachiisa. Yaa akhii Qur'aanaan gammadi. Qul jiin bifadlillaahi wa birahmatihi. Fadlullah huwa al-iimaan wal islaam. Wa birahmatihi huwa al-Qur'aanu fabidhaalika falyafrahuu. Kanaan haa gammadanii. Huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Kanaa caala gartee waan isaan wali qaban irra Qur'aanaa fi gartee iimaana islaamummaa tanaa caala. Qur'aana kanaa caala. Huwa khayrun mimmaa yajma'uun. Waan isaan wali qaban min daabaa fi meetaa fi maalii fi maallaqaati wali qabdurra. Qur'aana kanaa irra caala abbaa kiyyaa. Kun gammachuu sii qaba, si gammachiisa, gizee isa qaraate onneen tun gartee qabbana takkaa si dhagayama. Bal qaama keetii dawa, shifaa, Qur'aanni. Hudan qaceelluma ilma namaatiif Qur'aanni kun. Ahaa, warri Qur'aana quba hin qabne ellaa tanaaf gartee namni salaata jibbee, salaata dhiisee, Qur'aanni adnaa shay onnee isaa keessa hin jiru. Wanni onnee isaa keessa guutame gartee guute wallee. Onnee isaa keessa wanni guute gosummaa, gandummaa, siyaasaa baaxilaati. Hubbu duniyaa keessa guute. Ahaa! Se ellaa yaa obboleessoo, onneen tun yoon tolin, qalbiin tun yoon tolin ellaa tanaan nu halaake. Ala wa inna fil jasadi mudghah idha salaha salaha jasadu kulluhu wa idha fasada fasada jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalbu. Foon xiqqaa tokko jira qaama namaa kana keessa. Yoo inni tole qaamni cufti ni tola. Yoo inni bade qaamni cufti ni bada. Ala wa hiya al-qalbu. Illaa qalbiin nu bade boo. Illaa qalbii teenya gartee hubbu duniyaa guute. Siyaasaa guute. Jaalala gartee waan biraa guute. Akkana qaamni cufti nu dhukkubsatee jechuudha. Akkana halaaka guddaa keessa seenna. Wa bushraa gammachu eenyuuf? Hudan wa bushraa eenyuuf? Lil mu'miniin jee Rabbiin. Lil muslimiin hin jenne. Lil mu'miniin mu'mintootaaf. Quraanni mu'mintootaaf qaceelluma. Quraanni mu'mintootaaf bushraa gammachuu. Eenyuuf? Mu'mina dhugaan itti amanee qara'u, lafzii qara'u, itti dalagu, tafsiira baratee itti dalagu. Yaa akhii Qur'aanni kun, yaa akhii Qur'aanni kun dawaa ajaa'ibaati. Qaama keetii dawa, lubbuu onnee teetii dawa. Ija teetii dawa, harka keetii dawa, miila keetii dawa, qaama keetii dawa. Shifaan limaa fi suduur. Qur'aanni shifaa limaa fi suduur. Maaltu qooma keessa maaltu jira? Qalbii teetii dawa. Qalbii ni dhukkubsatti. Dhukkubni qalbii, qalbiin bikkisiin itti fayyitu asi Qur'aana kana. Qur'aana keessa fayyiti. Qur'aana itti qara'i, Qur'aana qara'i, fayyite ati. Waswaasaa fi balaa qalaa gartee asii si jingitu cufarraa. Hudan qaceelluma Qur'aanni kun wa bushraa gammachuu lil mu'miniina mu'mintootaaf. Walam yaqul lil muslimiina hin jenne. Lil mu'miniin mu'mintoota kana sifaa isaanii hima duuba. Alladhiina yuqiimuuna salaata kana kunoo dubbiin. Warri gartee salaata hin salaanne walaysa bimu'min. Walaysa bimu'min kaafirun kaafira. Kaafira namni hin salaanne. Alladhii laa yusallii kaafir. Ka salaata tokko beekaa dhiise kaafira. Kaafira. Kafara billaahi wal yawmil aakhir. Idan duuba gartee aksaru naas irra guddaan namaa hin salaatan. Salaata quban qaban waan jau Rabbiin lil mu'miniin mu'mintoonni san alladhiina yuqiimuuna salaata. Warra salaata gartee iqaamatu salaat, warra salaata dhaabe moo? Salaata yeroo isaa irratti dhaabe, iqaamatu salaat, alladhiina yuqiimuuna salaata, arkaana isi, waajiba isi, shuruuxa isi, sunana isi eeggatee, utuu eeggatee, iqaamatu salaat, yeroo jamaadhaan gizee azaane masgiida isaa. Wallaahi, lakka gartee salaata kana salaattuun, yeroo eeggattee salaattuun, iimaana sit dhagayamu laalati. Keeysaa'u masgiida dhayxee geeystee fitte, jama'an salaatte. San gubbaan gartee jama'aan hin jiru, salaanni hin jiru, gabbahee gartee akkana maarreedha, ummanni maarree dhage, ummanni shirkii maarree godhe. Yaa akhi, ummataan quraana qaraa salaataa jiin. Jabduun tana nama quraana hin beeyne, nama salaata hin salaanne, nama quraana Rabbii onnee isaa keessa hin jirre. Eeysaa ati shirkii dhiisaa, maarree hin dhaqinaa, irrecha hin dhaqinaa, dhiis firraa faashina kana. Faashina kana dhiisi. Ummata quraana, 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 quraana jiin. Abbaa kiyya, ifiifuu dhiisa namni bikka shirkii, ifiifuu dhiisa. Gaafam gaafa onnee isaa quraanni gasseente, onnee isaa quraana gartee qare, salaata salaate, ifiifuu dhiisa. Qoomiin salaanne, qoomii gartee onnee isaanii keessa quraanni hin jirre, qoomii waan takka hin beeyne, juhalaa unnaas sigalee guyyuu gartee ati mashakkaa irraa agartaa jechuudha. Alladhiina yuqiimuuna salaata, warra gartee salaata dhaabu, warra salaataa hojii diridirii hin qabne boo, taphan beeyne, salaata hin dhiifne, warra salaata burreeysuu miti, warra salaata gaafa garii salaatee gaafa garii dhiisuu miti. Alladhiina yuqiimuuna salaata je Rabbiin. Wayu'tuuna zakaata, warra zakaa kannatu waan dalaga irratti. Laaladhu, akka shari'aa islaamaa keessa dalagadhuun jirtu laaladhu asirraa. Namni waan dalaga irraa, qabeenya irraa zakaa kanna. Idan shari'aa islaamaa dalagachuun ni jirti? Eeynaam, dalagachuun ni jirti. Galee dalagadhu. Wayu'tuuna zakaata je Rabbi subhaanahu wa ta'ala, warra zakaa kannatu, zakaatul amwaal. Wahum, isaan, bilaakhirati hum yuuqinuuna, warri aakhiraa dhugoomsa isaan. Tokkoffaa, quraanni hudan wa bushraa lilmu'miniin, mu'mintootaaf. Mu'minni jenne san alladhiina yuqiimuuna salaata wa yuutuuna zakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, warri aakhiraa dhugoomsa isaan. Ahaa, warri biraa aakhiraan dhugoomsine? Eeynaam, namni.